بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحان الذي لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Duraan dursee السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Isaan yoo Rabbi fedhe guyyaa arraa waliin laaluu teenyu qissaa saxaabicha ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام isa harka fiitiin awwaale, ka ergamaan Rabbiitillee jeen صلوات ربي وسلامه عليه: لقد نادت الدنيا, duniyaan isa yaamteeti, فأصم أذنيه, gurra isaa duniyaa tanarraa duuchee, عن سماع أصواتها وأقبل على الآخرة, aakiratti as garagalee je. Inni san ذو البجادين, abbaa darbannaa lamaa hajee ergamaa Rabbi عليه الصلاة والسلام maqaa isaa baaseef. Abdallaahiin maqaan isaa osoon islaameen duratti Abdul Uzzaa jaamee yaamamuu ture. Biitii inni itti dhalatee jiraachuu ture biyya Madiinatti aantu, gaara guddaa bareedinaas bal'inaas qabu kan ammoo Yasribatti Madiinatti aantutti ka jiraachuu ture. Biitii inni jiraachuu san Muzaniidhaan kan beekamu. Maqaan isaatilleen Abdallaahi al-Muzanii kan beekamu biyya isaa san jechuudha. Abdallaahiin haadhaa fi abbaa qabeenya hin qabne irraa dhalate. Nama biyya san keessatti qabeenya hin qabne jaamii lakkaa'amu keessa irraa dhalate inni. Eega dhalate booda isaa miilaan ka'ee deemuun jalqabini abbaan isaa duniyarraa aakhirame. Gaafa duniyarraa abbaan isaa deemu Abdallaahi kana waa lamaatu isarratti kun dhufe jechuudha. Kan duraa waa dhaba warra isaaniitii fi kalammadaa immoo yatiimummaadhaatutu isarratti walitti qabame jechuudha. Abdallaahiin biyya san keessatti nama yatiima tahee, miskiinaas tahee, umurii isaa osoo dhaabbatee deemuun jalqabin haalli kun isa mudatee jiraachuu ture. Osoma akkana jiru adeerri isaa nama qabeenya qabu, ilmaas hin qabu, mi'aa ilmaa kana waan barbaaduuf jecha qabeenyi isaatis ilmaanii wajjiin waan toluuf abbaan adeerri isaa obboleessi abbaadhaa mucaa kana bira fudhate. Yogguu bira fudhatee guddisaa bareedduu akka namni ilma fi guddifatu guddifachuu jalqabe. Waan namni ilmaaf ta'u san isaaf ta'uu jalqabe, waan mucaan barbaadus guutuu tireef jechuudha. Adeerri isaa abbaa kana akka malee, mucaa kana akka malee jaalachuu ture jechuudha. Mucaan waan adeerarraa barbaadu hunda adeerri kennuu tureef. Boodarra nicmaadhaan guddatuu jalqabe. Yogguu umriin isaa haala nicmaa kana keessatti amata 16 gahe, takkaa inni diina isliminnaa tanan dhageenye, biyya Makkaa keessatti illee isliminnaan tun dhuftee ergamaan Rabbii صلوات ربي وسلامه عليه ergamee jechuun dhageenye. Biitiin itti dhiyaatus biyya Madiinaa kana ture. Sani gaafa ergamaan Rabbii عليه الصلاة والسلام biyya Madiinaa tana dhufan, risaalaan akka buufamte, akka ergamaa Rabbii tahe عليه الصلاة والسلام Abdillaahiin kun dhagee jechuudha. Yeroo san biyya Madiinaa dhaqee isliminnaa tana fudhachuudhaaf nama xiqqaa umriin isaa amata 16 deemee adeera isaa biraa deemee achi dhaquudhaaf hin mijaa'uuf, wanni inni filate karaa biyya Madiinaa nama Madiinaa dhaqee Makka deddeebi'u kana karatti bahee seenaa yookaan dubbii ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam isaan gaafachuu ture jechuudha. Haalli ergamaa Rabbii maal fakkaata? Maalitti nama yaama? Haalli isaa akkami je'eeti warra biyya Madiinarraa kara biraa deemu kana qabee gaafachuu ture jaan. Osoma akkasi jiru daddeebii keessa osoma gaafii namaa dhiyeessu Isliminnaan tun qalbii isaa keessa buutee odoo ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam hin arkin, odoo isarraa dubbiin dhagahin isliminnaa tana qeebale Abdillaahiin kun. Yogguu isliminnaa tana qeebalu adeera isatti dhufee himuudhaaf hin dandahu. Maal godhe? Amata 3 guutuu kophaa bahee Rabbi isaa gabbaruu eegale jechuudha. Biyya inni keessa jiraatu kanarraa bahee magaalaa keessaa bahee ibaadaa isaa godhee biyya deebi'u ture. Ibaadaa isaa godhee biyya deebi'u ture. Wanni inni kajeeluu ture adeerri kiyya kun risaalaa tana dhagahee guyya takka amanuudhaaf ta'aa hawwuu ture Abdillaahiin. Yeroo kana baatii sadi guutuu adeerri isaa amata sadi guutuu amanuu dhabuu isaa kana garraan adeera isaa bira dhaqeeti yaa adeera kiyya diinni nuti ammarra harkaa qabnu kun diina sirriitii miti diinni haqaa diina kana diina isliminnaa tanaa jeeti Abdallaahiin kun dhufee adeera isaatitti dubbatee akkana je'ee himeef. Adeerri isaatiis waan diin kana diin inni irra jiru kana akkaan jaalatuuf jecha osoo dubbii isaatuu afaanii hin fixin jecha isaa ogguma sanitti afaani qabee loluu jalqabeen jechuudha. Mucaan waan isliminnaa tanatti amanee fudhateef jecha irraa deebi'uudhaaf qophiin turre yeroo san keessatti. Yeroo san adeerri isaa je'een, Wallaahi ni'maan an amma sirra qanani'u jiru tana, uffataa fi qabeenyaan sii kannu jiru tana cufa sirraa hin qabadha je'en jechuudha. Mucaan isliminnaan tun waan isa bira jabduu taateef, yaa adeera kiyya waan barbaaddu guutuu qabadhu, laakiin ammoo nuti an ammoo isliminnaa tana gad hin dhiisu je'en. Fuudhee gosa isaatii fi nama isaa hundatti yaamee mucaa kana akka diin kanarraa garagalchuuf nama hundatti yaamee haala kanaan akka sodaachisanii amantirraa deebi'an godhaniin. Isaanis si miina, si rakkifna, ganaa ni'imaa amma qabdu tana arkachuu hin dandeessu jaaniin jechuudha. Li'annaa umriin isaa amata 16 kudha wayii keessa jira. Umrii tana keessatti umrii namni qananii fi waan babbareedaa barbaadu keessa jira. Waan babbareedaa fi ni'imaa ati keessa jirtu tana guutu sirraa fuunee walaa huccuu teetii sirraa baafnaa jaaniin. Abdillaahiin diduu isaa yeroo arkan adeerri isaa qabeenya isaa kannee fi huccuu isaa kanne cufa guututti irraa fuudhee jaan jechuudha. Waa takka illee huccuu isarra jirullee irraa baasee jaan Abdullaahi kanarraa. Abdullaahiin ni'maa duraan guyyatti harkachuu ture san uffata babbareedaa fi shittoo babbareedduu dibatu san arra guyyaa takka keessatti isliminnaa jecha dhabe. Qabeenya duraan haajaa barbaadu san guyyarraa arkachuu ture san san biraahuu dabree uffata silaa inni uffata amma firraa qabu kana guututti adeerri isaarraa baase jechuudha. Sani hireen inni qabu mana ummaa isaa dhaqee gariin riwaayaadhaa akka dhalatettuu dhaqee jechuu jira waa hundaa irraa baasanii jechuudha. Yogguu ummaa isaa bira dhaqu ka uffata hin qabne haadha isaatiin adeerri kiyya akkana na godhee jeetti hime jechuudha. Sani haati huccuu darbannaa lama huccuu darbannaa jajjabduu tan hodhamte waan adda adda irraa hodhamte jabduu tan taate san kanniteef huccuu silaa namni uffataaf toluu miti jechuudha. Akkasitti huccuu san Abdillaahiin huccuu tana uffatee takka darbannaa godhatee takka immoo marxoo godhatee gara biyya Madiinaa deeme ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam arkuudhaaf jecha. Yeroo biyya Madiinaa deemu gariin riwaayaa osoo biyya Madiinaa deemuuti huccuu takkichaa san yogguu Madiinaa bira gahe huccuu san adda dhoosee garii darbannaa godhatee garii marxoo godhatee biyya Madiinaa san seene. Yeroo biyya Madiinaa seenu sa'aan inni seenee waqtii hiraabaa kana ka subiin hin dhiyaatin kana jechuudha. Subii dura seene ture. Yeroo san Abdallaahiin manum bootuma takka tan masgida irraa jirtu takka seenee mataa isaa lafa kaaye. Yogguu salaanni subiidhaa gahu ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam waan ijaan hin arkiniif jecha Abdallaahiin mana isaa bootaa inni hulaa ittiin bahu san bira taa'ee ergamaa Rabbii ilaaluudhaaf eeguu ture jechuudha. Yeroo ergamaa Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi arku gammadee fuulli isaa banamee imimmaan gadhiisuu eegalee jechuudha Abdallaahiin. Yeroo san ergamaa Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi salaata subii sahaabaa isaa salaachise. Bikka kana wani nama garsiisu hangam takka duniyaa tana dhabee ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam barbaaduudhaaf dhaqeedhaatu hedduu nama ajaa'ibsiise jechuudha. Umrii xiqqeenya isaatii wajjin. Yeroo biyya Madiinaa tana dhufu ergamaa Rabbii salaata kana salaatee salaata subii yogguu salaate aadarraa ergamaa Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi garagaleeti haala namaa kanaa fi nama kana laala xabiyaa isaatirraa. Yeroo sani Abdillaahi huccuu namaan adda qabu ta silaa huccuu jajjabduu uffataaf hin taane uffatee taan darbatee taan marxifatee taa'u kana ergamaa Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi arge. Yeroo san gaafateen maqaan kee eenyu yaa mucaa jee gaafateen. Maqaan mucaa kanaa yeroo san akkumaa reefu dubbadhetti Abdul Uzzaa jaama. An maqaan kiyya Abdul Uzzaadha jiin jechuudha. Lakki Abdul Uzzaa ifiin hin je'ini ganaa maqaan kee Abdallaahi jeen. Abdul Uzzaa jechuun sanama isaan gabbaran gabricha isaati jechuudha. Maqaa gara Abdallaahi gabricha Rabbiidhatti maqaa kee jijjiiradhu ganaa maqaan kee Abdallaahi jeen jechuudha. Achirraahi Abdillaahi maqaan isaa moggaafamee ergamaan Rabbiitiis alayhi salaatu wassalaam seenaa isaa gaafachuu seene. Eessaa dhufte haala kanaan akkamin dhufuu dandeessee jee gaafateen. Sani Abdillaahiinis seenaa amma dubbanne kana guututti himeef. Ergamaan Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi Zalbijaadaynii baaseef abbaa darbannaa lamaa ka huccuu isaa guutuu Rabbii jecha dhiisee huccuun taane takka uffatee darbatee taan marxifatee taan darbatee dhufee jee maqaa kana baaseef. Zalbijaadaynii jechuun maan bikkatti irraa fuudhame huccuu darbannaa saahiba huccuu lameen tanaati jechuudha. Duniyaan isa yaamteeti duniyaa tana jalaa dhagahuu dhabee jee maqaa isaa baaseef jechuudha achirraa. Ati ganaa warra nu dhiyaaturraa jeen. Abdallaahin eegee ergamaa Rabbii wajjin wal qunname booda nama aalu suffaa warra Madiinaa jiraatu san ka Madiinaa barandaa jiraatu wajjin jiraachuu eegale. Gizee hunda gidaara takkaatu jira ka warra ansaaraa achitti hirkatee yeroo hedduu ta'a. Manuma sanii fi warra ansaaraa takka tokkootu waan isaa fidu san eeggatee achuman nyaatee Rabbi gabbaruu ture jechuu inni. Nama akkaan leeylii dhaabbatu, nama akkaan Qur'aanaas qara'u, nama akkaan Rabbi gabbaruu irraa hijaan. Hamma ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam maqaa isaa Awwaab nama deebi'aa je'ee maqaa isaa moggaasutti jechuudha. Nama gara Rabbii deebi'u, nama Rabbi gabbaru je'ee hamma Rabbi ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam maqaa isaa kana baasuufitti jechuudha. Ergamaan Rabbii isa kana hedduudha jaalatuu ture, hedduudha fadhuus ture. Abdallaahi guyyaa takka gaafa osoo Madiinaa jiraatu qalbii isaa keessa namni dhufee Abaa Bakris gaafateeni Umaris gaafatee hin fuutuu nama san je'een. Akkasitti boodarra sadaffa irratti ergamaan Rabbii itti dhufee yaa Abdallaahi Fuuti haajaan si keessatti hin jirtu isii tana fuudhuu keessatti je'eeni. Ergamaa Rabbi irra finnaan ka'ee fuudhe. Hogguu fuudhu immoo halkan silaa dura fuudhu san aruuzaa san Abdallaahiin halkan san guutuu dhaabbachuu ture jechuudha. Ergamaan Rabbii hanga salaata ishaa irraa akka bahetti hamma subiidha Rabbi jecha dhaabbatee ibaadaa godhuu ture. Yeroo sani ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam yogguu bari'u haala kana dhagahee gaafannaan maal jeen? Yaa ergamaa Rabbii jeen, ati isii tanatti haajaan qabdu, maaliif halkan guutuu Rabbii gabbaraa oolta? Guyyaan kun ammoo silaa guyyaa aruuzaatii jeen jechuudha. Sani Abdallaahiin, yaa ergamaa Rabbii, haajaatti dhabee osoo hin tahin Rabbi galatoonfatuudhaafin Rabbi gabbaru jiraa jeen. Halkan duraa kana anaa biyya sanirraa dhufe, intala biyya sanii nama gaarii arkachuu kiyyaafin gammadee halkan san guutuu shukrii Rabbiif galchuu ture jechuu Abdallaahiin. Guyyaan deemee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Abdallaahi fi intala takka irraa kanneef isii tanarraa jechuudha. Lolli Tabuuk eega intala tana dhale booda lolli Tabuuk dhufe. Gaafa lolli Tabuuk san dhufe, Abdallaahiin ergamaa Rabbiitiin alayhi salaatu wassalaam akki jeen: yaa ergamaa Rabbii, akkaan shahiidu lola kana keessa shahiidummaan akka na qunnamtu Rabbi naa kadhu jeen. Sani ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam waan isa kana jaalatuu fi waan tahuu deemus, waan garii, waan waxyiin itti dhuftuu jecha maal jee du'aa'i godhee fi yaa Rabbi, qaama isaa seeyfii aduwwiin irraa hin xuuysisinii jee kadhateef jechuudha. Yaa Rabbi, seeyfii aduwwiidha Abdallaahi kana irraa hin xuuysisinii jee kadhateef. Sani Abdallaahi, yaa ergamaa Rabbii, bar waanin an barbaadu kanaa miti, shahiidummaa san bar arkachuudha jeen. Sani ergamaan Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi maal je'een? Nam takka yoo niyatee niyaa san keessatti leeydaan isa dhuftee yoo du'ees, yoo fardaan osoo deemuu fardarraa kufee du'ees, waan niyaan isaa san shahiidummaa taateen bar yaa Abdallaahi numa arkataa jeen jechuu ergamaa Rabbii alayhi salaam. Akkasitti lola san ka'anii lola Tabuuk seenanii, eega lola Tabuukirraa lolli raawwatee namuu dadhabee halkan mataa lafa kaayee rafu jiru kana keessatti Abdallaahi leeydaan jabduun isa dhuftee akkasitti gara fuula Rabbii Abdallaahiin kun deeme. Yeroo san Abdallaahi yogguu gara fuula Rabbii deemu radiyallahu anhu, ergamaan Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi harka isaatiin eega lahdiin boolli qotamtee boolla kanaa fi lahdii kana harka isaatiin tolchuu turee fi jaan. Yeroo kana Abdallah ibn Mas'uud halaala irraa ifaa takka kan halkan keessa ifu takka arge. Maali arra ifaan ifamu kun je'ee bootaa ifaa san dhaqee yogguu gubbaa dhaabbatu, huna ergamaa Rabbiitii fi alayhi salaatu wassalaam Abaa Bakrii fi Umar kalahdii gubbaa dhaabbatanii tolchuu jiranii dhufe jechuudha. Yeroo sani, yaa ergamaa Rabbii, eenyutu aakhirame, eenyu du'ee jaanii gaafatan, li'annaa inni leeydaa naani guyyaa san halkan san keessa aakhirame jechuudha. Yeroo san ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam Abdallahi Zulbidaajayni santu aakhirame jeen jechuudha. Yeroo san lahdii isaa gabbu'ee tolchee fi babbareechee, eegasii obboleessa keessan nagga kannaadha jeen Abaa Bakrii fi Umariin. Yogguu Abaa Bakrii fi Umar itti kannan, ergamaa Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi qumasatti fiqqabee, yaa Rabbi, an isa kanarraa jaaladhe, yaa Rabbi, atiis irraa jaaladhu. Hoggu sadi akkana jee qomasa fiqqabee, yaa Rabbi, Abdallaahi kana edan irraa jaaladhe, yaa Rabbi, atiis irraa jaaladhu jeen jechuudha. Akkasitti imimmaan gadhiiftee ijji ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam Abdallaahii san qabrii keessa harka isaatiin kaayee Abdallaahii kana awwaalee jaan. Namni ergamaa Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi awwaale harka isaatiin nama shan, shaneen irraa ammoo nama lama irraa laalle, kadheen gaddaatii fi ka'arraa jechuudha. Eega Abdallaahiin kun du'ee Eegasii qissaan gama intala isaatii fi warra isaatis xiqqoo dheertuudha. Qissaan nuti ammoo amma qaraane kanarraa fudhannu immoo tan duraa wani namaa kannitu, namni Rabbii jecha subhaanahu wa ta'aalaa waan takka dalage, Rabbii jecha waan takka godhe, seenaan isaa gizee hunda akka jiraattu, akka Rabbiin sadarkaa isaa isaa ol fuudhu seenaan tun nu garsiiste jechuudha. Sahaabonni gurguddaan hedduudha. Ka odoo ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam jiran duniyaa tana keessatti aakhiraman sahaabaan bichaan awwaalte jechuudha. Laakiin ammoo Abdallaahi ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam sadarkaan inni duniyaa ni'imaa qabu san dhiisee Rabbii jecha, ergamaa Rabbii jaalachuu jecha dhufee jecha, ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam kabajaa san kanneefi qabrii isaa san ifii keessa gabbu'ee awwaale jechuudha. Lakkaan nam takka Rabbii jecha waa dalaguun, Rabbii jecha waa dhiisuun, Rabbii jettee hayaata kana jiraachuun ilma namaa kana sadarkaa isaa ol fuute jechuudha. Duniyaa tana keessatti qissaan tun nu barsiisti jechuudha. Qissaan isaa dheertuudha. Bootaa mawqifa takka takka tan irraa barachuu qabnuun yeroo gaggabaabsee irraa fayyadame. Zulbidaadeen Abdallaahii kanarraa waa hedduu barachuu dandeenya. Ammoo qabxiin jabduun qabxii Rabbii jecha jiraachuudhaati. Rabbi jettee waa dalaguu, Rabbi jettee waa dhiisuudha nama agarsiisa. Seenaa tana keessatti yoon hin dogongore lubbuutii irraahi, yoon haqa qunname immoo wama Rabbii Rasuulli jaaniin je'e. Waan dhaggeeffattaniif galatooma. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.